Okay, first of all, welcome to our today's online teaching. Today, directly we are going to learn about English idiomatical expression and their meanings. English idiomatical expression jechuun haasaa ciigoo sookoof soorgoo Afaan Ingiliffaa jechuudha. English idiomatical expression is a type of expression used to express something in different direction or in different angles. Contextual meaning is a type of meaning that we can get easily from the context, while the hidden meaning is from the surrounding meanings. Let we see one by one. The first one is smooth talker. Smooth talker jechuun nama dubbatee nama dhageessisuu danda'u, nama hin eekamiin dubbatu jechuudha. The second one is inni lammaffaan when pigs fly. When pigs fly, as we know before, pigs is a type of animal, or it is a mammal, or it is a huge animal which cannot fly. Such type of idiomatical expression used to express something which is totally impossible. Waan hin yaadamne tokko yookaan waan hin danda'amne tokko jechuudha. The third one, make a long story short jechuun haasaa hin dheeressiin gabaabumatti gara dubbii ijootti seene jechuudhaaf. Such type of idiomatical expression plays a crucial role specifically in speech. The fourth one is face value. Face value jechuun fuula ifaa, bright face, fuula simataa, fuula gaarii jechuudhaaf itti fayyadamna. The fifth one is around the clock. Around the clock jechuun guyyaa guutuu sa'aa 24 guutuu jechuudha. Please give me a hand. Please give me a hand jechuun maaloo harka na qabi, maaloo na gargaari jechuudha. The next one is fishy smell. Fishy smell jechuun irra keessisa yookaan immoo contextual meaning idiomatical expression kana. Fishy smell jechuun foolii qurxummii jechuudha. Fooliin qurxummii immoo maali kan jedhu. Fishy smell jechuun in English idiomatical expression, fishy smell means bad smell yookaan foolii badaa jechuudhaaf itti fayyadamna. The next one, better late than never. Better late than never jechuun sirumaa dhabuurra waan obsanii turanii eeggatan wayya jechuudha. Inni itti aanu 11th hour. In idiomatical expression yookaan haasaa ciigoo afaan Ingiliffaa keessatti 11th hour jechuun yeroo dhumetti erga barfatee jechuudha. Inni itti aanu sit on the fence. Sit on the fence. Sit on the fence jechuun giddu galeessa ta'uu yookaan immoo be neutral, walaba ta'uu jechuudha. Inni biraan judge a book by its cover. Idiomatical expression gaafa ilaallu judge a book by its cover jechuun irra keessa ilaalanii waa murteessuu, irra keessa ilaalanii waa haasa'uu jechuudha. Baay'ee waan furdateef namni tokko isaatii mijateera jennee yoo haasofna ta'e judge gochaa kan jiru irra keessa ilaalleetu jechuudha. Such idiomatical expression used in this context. Inni itti aanu hit the book. Hit the book jechuun irra keessa kitaaba rukuti jechuudha. Kitaaba rukuti jechuudha. Hit the book jechuun kitaaba rukuti jechuudha. This is contextual meaning of this idiomatical expression. Hidden meaning yookaan dhokataan isaa immoo kitaaba rukuti jechuun kitaaba dubbisi, kitaaba qo'adhu, kitaaba gaggalagalchi ilaali jechuudha. Inni itti aanu pick and choose. Pick and choose jechuun carraa bal'aa, filannoo bal'aa qabda jechuudhaaf pick and choose kan jedhu fayyadamna jechuudha. English idiomatical expression jechuun haasaa ciigoo sookoof soorgoo afaan Ingiliffaa jechuudha.